Ittiin hin diigamti naannofte. Yoo diigamte Oromoo irratti diigamte waan ta'eef Oromoon kan isaa qabatee akka hafu Oromoon ammas akka taphattoota Arsenaalii akka hin taane taphatee yoo geeba bira ga'u xumura bira ga'u ka biraa fudhata geebasaa. Inni sadarfaadhuma fa'aa arfaffaa fa'aa qabatee hafa. Ammas bara dhufuus akkasuma ta'a. Akkas akka hin taane Oromoon dhaabbilee siyaasaa jiran waraanni bilisummaa Oromoo bilisiginnaa waraana raayyaa ittisa mootummaa keessa jirtan poolisiin Oromiyaa hayyoodha kan jedhamtan biyya keessaa biyya alaa jirtan manguddoon haadholiin dargaggeessi keessattuu qeerroof qarreen jaroota kana dhiibdanii akka isaan gatta'anii yaadanii wal ijaaranii addaddummaa isaanii gaafa tasgabbaa'insi jiraatee filannoon gaggeeffamee achirratti addaddummaa qabnuutiin dorgomna. Amma garuu waloodhaan baduu dhufa jedhanii uf ijaaranii Oromiyaaf Oromoo qolachuudhaaf irraa diina. Balaa dhufaa jiru. Diigumsi Itoophiyaa dhufaa jiru gama lamaaniin iyyuu Oromoo miidha waan ta'eef Oromoo qabachuun Oromiyaa qabachuun Oromiyaa qabannee boru impaayera kana akka biraatti ijaarras yoo jedhame Oromiyaa qabannee hiree murteeffannas yoo jedhame Oromiyaa qabannee hafnas kanaa booda galleera nagaatti waliin jedhas yoo jedhame sanas ta'e kana diigumsaaf badii barbadaa'ina caala dhufaaf deemu cala kana jalaa dandamachuudhaaf Oromoon kan inni fala inni qabu tokkichi wal ijaaruudha, wal hubachuu danda'uudha, waliin haasa'uudha, kan darbe waliin raanfachuudha. Badhaadhinni raayyaa ittisa biyyaa waraana bilisummaa Oromoo ABO KFO warri kaanis manguddoo qeerroon shamarran hayyoon abbootiin qabeenyaa abbootii amantii abbootii gadaa addaddummaan fiiguun maal akka fide hubatanii wal ta'uun faladha. Badii duumessaa deemaa jiru diigimsa mul'ataa jiru kana keessaa hafuun kan danda'amu yoon kana ta'edha akka jedhudha. Daawwattoota keenya qophiin keenya irraan xiyyeeffatu. Egaa